Silkitti fiidan. Yoo namni faamilii dubbisullee silkii jaarsatti fiidan. Inni yoo isin silkitti fiidan bayee kuta. Yoo inni manaa gabbaye ta biraa alatti si jalaa qabatti. Aboosillee hinaaffaa Rabbi sirra haa qabu aboo. Waan silkii jaarsa keetitti si fiiga. Waan jaarsa kee si shakkisiisa. Rabbi onnee kee keessaa haa haaqu. Wallaahi mushkilaa koo hinaaffaan gara malee. Haadha hinaaffaan mushkilaa dhabar. Wallaahi mushkila mushkila kabiir. Mushkila kabir. Tokkoo tokkoo keessa rabbi sirraa dhufu. Koppiliinkii maan goone. Du'aayii taatu akkatti tola godhaa jirtan guuraa jirtan yoo jala jirtan. Maaliif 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 koppiliinkii yoo gootan amma du'aayii kun akkatti isinitti qicaa jirra. Darzaana du'aayii miliyoona hin argamne isinii godhe wallaam du'aayii bakka anan mareef waa'ee jaarsaa godhe kana takka shayni tokko isinii godhee beeku maanguddoon takka. Keessattuu ijoolleen shamarranii wallahi tokkoo tokkoo warra koppiliinkii godhee Na amana yoo jaarsi kee amma booda dhalaa biraa laale ani rabbiin biraa waa qabu. Copy linkii godhi niyyadhu amma booda meeshaan jaarsa keetii eh, dubartii biraatitti inshaallah hin dalagu sombuma ta'ee ciisa keesitti qofa malee. Ina. Niyyadhu tawakkaladhu. Sabu. Bakka Sabu. nyaattee jirta tawakkaladhuu qabeenya keeti akka feetetti irra gangalatta. Na amani niyyadhu ati uf beektaa madaa kee ka jaarsi kee sirratti chiikii biraa qabu ka jaarsi kee kamisa ala bulu jum'aa itti deebi'ee saftii galu niyyadhu. Ati uf beektaa an sin beeku. Icci. Bakka irra deddeebii koppiliinkii godhi. Kunoo warri dhiiraa warri shaqqalachuu barbaadan jalaa saree jechuu eegalan. Rabbi si haa qajeelchu aboo gurbaan saree jette sun rabbi si haa milkeessu. Ati saree naan jette aboo nama guddaa rabbi si haa godhu rabbi addunyaa akiratti si haa milkeessu. Nama sharri isinitti oole tola itti oolaa jetti amantiin ta'e. Rabbi si haa milkeessu. Sareen maraatte sin ciniinin. Biiznillaahi kariimi. Rahmata namaa goona nuti. Kanu jibbuu fi kanu jaalatullee hundaa hin jaalanna. Obboleewwan kenna. Wallahi. An kana jibbuu kana jaalatullee hunda keessan isin jaaladha. Nama tokko ammeen qabu ilma Oromoo. Warra na arrabsus, warra na jibbus, anillee isin hin jaala, anisillee isin hin jibbu, isinis hin gaafadhu, isinis hin aa, isinitti isin aaru, rabbi isin hin gaafatu. Kam kamirraa amma kamirraa harka deeffadhee kam dhiisa osoo harkaa deeffadhe jedhe. Rakkoo bara. Hin baay'attan. Baay'ee amma namoota na jaalatu baay'ee jira. Jara wajjin biizidha. Warra na jibbitan illee rabbiin isin haa jaalatu naa olitti. Maqaamni keessan haa fagaatu. Maal barbaada nama? Du'aayin isin ga'e sakiinayye. I have no word by Ingilizanya. Milkaa'e rabbi si haa milkeessu. Hayaat aboo doktor Hayaat sun baay'ee bareeddi ijaarsa qabaatu noota. Follow deebisaa jedhee tiktokiin kiyya gizee hunda na dida. Maaluma abbaa kiyyaa si godha doktor. Kiyya na ergi. Sabboonaa fireendi haarawa xabbasee naa ergi. Naa fidi. Sitti haa dawwaltu. Biizii ta'i bakka. Beerri Dubaay ta Ajmaan hin jirtu ta Abu Dabee jirtu ta Shaarjaa jirtu. Ati duraanumaa waa goota. Osoo mileenara taate bifaan wal fakkaanna. Wallahi. Gali jennaan kal'oo loonitti galti yani. Anumaa amma mucaan kun osoo haftaamii ta'e dura anumaa waa godha. Because wal fakkaanna ka. Gurraacha. Gurra akkas ta'e bar lamanumutu akkasi. Gandummaan bara amma gosaa fi gooxii wal lakkaa'uu bira taree bifaan eegale Oromoo keessatti. Gandummaan warra ebaluuti gosaa fi gooxii wal lakkaa'uu dhiisee bamalk no bakka. Gurraachi gurraacha bira dhaabata, diimaan diimaa bira dhaabata, furdaan furdaa bira dhaabata, qal'aan qal'aa bira dhaabata, fungaan fungaa bira dhaabatu eegale. That's it. Koppilinkichi immoo isin tagadoo keessii maxxu osoo hin taane sababaa ati fiizaa ergitee fi biyya biraati irraa Dubaay fidde rabbi dabarsee fi idmee likkii galata keessaa himattu. Aamin jedhi bakkeen tun faa jabdu. Biyyarraa nama as guuruu qofaa miti. Oomaanii fi Bahareeni fi Beeruuti fi jinni jaankarraa Dubaayitti nama guuruu qofaa miti. Wixxeetiin warri achi fidan sun milkaa'uudha. Ee takka kofiyaa naa kennite dagadhe koomentii arge badabbo. Eessa dhaqe hidhatte akka inni ta'e miskiinti iti. Zettuuna zettuuna maay rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu zettuunaati waan ati milkooftin haa wallaalan. Haaqi namaa akka irratti hafuun barbaannu nuti. Wallaahi. Sabboonaa kiyya rabbi si haa milkeessu. Bakka gahee dhiisi kana gaariidha atiin miidhamta. Haadhi guyyaan jummaa diyaasbooraan yoo as jala ciisaa jiraate cicciisaa jiraate booda akkaawuntii jijjiiratee dhufee leencafaa kennuun mala. Wallaahi. Makiinaa diimtuu fa'aa kennuu mala har'a. Har'a guyyaan jimmaa ijoolleen biyya arabaa hedduun miidhamina. Koofii irra tarina ijoolleen biyya arabaa. Diyaasbooraan amma salaatee yaa arab. Amma Ameerikaa sa'a salaata timi. Sa'a salaatatti kuno kuno abdiin amma jummaa bahee dhufaara kuno. Kuno. Abdii Mangisti nama kana hunda qaata du'aayii godhee du'aayii godhee du'aayii godhee du'aayii godhee du'aayii godhe. Du'aayitti makame. Dafii du'aayitti makame. Kuno. Kiyyaaf kee maal ture? Wallahi fireedidha na wajjin. Laa wallaa obboleessa kee homaa walitti dhufeenya hin qabnu tiyyi gara family akkam jaaladhu miidiyaa kanarratti ati. Kana dura gastii kana seentee beektaa? Laa wallaa hin seenne. Keessallee naan barreessine? No. Akkamitti follow deebisee fire? Indee dogongora jechuudha follow namaa deebisuun aslii kenna. Beekaa dogongora eessa jirta? Eenyu ana Dubaay hin jira. Hin qaraataa? Maraayyuu maal barbaadani karaas garee shahadaa ustaazota jalatti illee hedduu hordofnaa bas. Maal? Maashaallah. Amiira ati. Naga qabda ati seenuun akkami seenuun tantee bar hiriyaan talatii yaati. Hedduu takkaan jaaladha. Intala qabdaa? Ee wallaahi mucayyoo amata 4 fi homaa homaa qaba. Dubaay matti moo? Lakki abboo biyyaatti. Dubaayitti ulfoofte biyya deettee deebite? Astagfirullah lazim. Laa laa. An biyyumatti argadhe alhamdulillahi rabbil alamin. Okay, biyyumatti deettee haateetitti dhiiftee dhufte. Ee wallaahi ummati yaannaa guddisaa jira. Annaa abbaanis gara fuula rabbii deemeera. Rahmata naa kadhaa fi warra as jala jirta. Ummata hin kolfina maal kolfasii warri commentii kun yaa salaamu alaikum wallaa. Rabbi warra jaannata haa godhu jechuun abbaan fuula rabbii deemu jettu maal ta'e? Wallaahi ni dhukkubsate. Maaltu dhukkube? Laa baay'ee dhukkubsate kalaas maal goota? Baatii meeqa? No baay'ee dhukkubsannee bas baatii 2 moo akkasuma dhukkubsatee na qadaruma rabbii tollaa rabbiin fuula isa taate. Rabbi warra jannata haa godhu. Rabbi warra jannata haa godhu. Amma ati jireenya haarawaa eegaluu fi murteessineere? Lakki hin barbaadu ani Muhammadu sabana kana du'aa naa godhi bas abbaa manaa kiyya rahmata naa kadhuu fi ilmo tiyya rabbiin nagaa naa haa guddisu. Rabbi rahmata haa godhu. Jechuun maa waa akkatti dhaabattee haftaree daa'ima xiqqoo fakkaatta. Rabbi maa walii isin hin qoodin. Ee wallahi nasiibuma wanni hunduu. Amma jireenya biraa haarawaa uumachuun barbaaddu re? No. Maa? Hin barbaadu. Biyya biyya faranjii deemuu barbaada. Ammallee heerumte si jalaa du'aaf himu. Lakki abboo. Maal wanni hunduyyuu azalli kaate isiin qadara waan taateef kaa rabbumarraa dhufte malee way namni ofiif godhata. Hirrifatte natti fakkaate la. Natti dhaga'ama. Hin sobdi abboo biyyee nyaadhu ati donqooro. Commentiin dubbisiin doktora Aliya. wajjin haasayaa jirta. Hagam wajjin turtanii No wallaahi sobaa miti wallaahi namni hagam du'aan hin waliin soba. turtan gaafa inni lubbuun jiru hagam waliin turtan. Wallaahi baay'ee waliin hin turre. Ni dhukkubsata aslimattu iyyuu gargar deemnee tumaan biyyaa dhufe ani daa'ima waggaa ji'a waggaa yoo son guutin baatii 7 isiin jirtu maatitti dhiisee biraa dhufe. Wal fuutanii hagam waliin turtan jedha. Wal fuunee amata 2 wayi. Osomaan quufin si biraa deeme iyyuu maarree bannaati shimi'aa jaarsatuun argine. Maayet. No wallahi kalas qadara rabbiiti maal godharee waan rabbiin naaf fedhe inde. Inni godhan hin jiru. Sabbartee garuu ammaati. Nabbaa ilma kiyyaa akkamittiin sabbaraadde. Rabbi si haa sabbarsiisu bakka. Dubaay dhufee si dubbisuu? Ya salaam. Hin dhuftaa. Ee. Rabbi si haa fidu kaayoo dhufte maal goona baay'ee matu ajandaa si godhataati isaaniif yoo jettee dhufte malee maal faaxumaaf dhuftaa miti amma. Maa hama uummattaree miira keessa seente? Lakki abboo. Kushinaa mana madaamii jiraate yaadi maal ammoo madaamti. Maal kolfita warri jettan maal haa godhuuf ree haa booyuufi? Ella doktor kana sitti haa tolu, wallaahi hedduu takkaan si dinqisiifadha, mashallah, nama gaariidha. Gurraacha gubbaa ka keessi adii sanii mashallah sirraa jedhee jira. Innaa isinitti haa tolu warri komentii. Tole, bakka nagaan ture. Galatoomaya. Ayye. Maa kolfitan warri komentii kun? Isin bar hin taatanii ba. Gizee namni gastii kanarra seene kolfitanii hin naqqaasisina. Wallaahi dura dhageeffadhaa kaa kolfa. Bashannanuu barbaanna jettan. Kolfitanii kaasanii haasaya keessatti kuttan. Leesh kida obsaa malee. Gizee gastii kana seene namni waan garaa qabu haa gaffixatu booda. Kolfi bakka teettu koomentii jalatti hin naqqaasin. Amma intaloo waan bisooti qabduuf koomentii keessa laalaa turte na wajjin haasa'uu diddee. Ayyirii nutti qabdani wallahi. Nama hin taatan wallahi koomentii. Jaarsaan na jalaa du'e jette. Ima kolfiti jaarsi irraa du'e. Dubartiin zamana kanaa moo? Akkamitti namni jaarsi irraa du'e dhiyoo baatii muraasa akkatti kolfa.